إن شاء الله برنوتا خيرنا تفسير سورة آل عمران آية أفرتمي جهفر راي قال أفرتمي شنفاني ما نتيمو ترته إذ قالت الملائكة يا مريم أيوة وهي عيساتي ملائكاني مريمين يروجت تسن إن الله يبشرك بكلمة منه mucaa jecha rabbi irraa taheen argamaa taheen si gammachiisaa jedhaniin ismuhul masiixu jechuun maqaan isaa almasiix laqabaan jechuun ciisa ibnu maryama jechuun maqaan ammoo hoo ciisaa ilma maryam wajiihan jechuun darajaa qabu sadarkaa qabu fi duniyaa wal aakhira addunyaa fi aakhiraa keessatti wa min almuqarrabiin warra rabbitti dhiyeeffamurraa kata'e akkasitti waa'ee Iisaa dubbatuu turte aannini ammas tunis ittuma fufaan waa'uma Iisaati. Wayukallimu naasa jechuun kan nama dubbisu jechu Iisaan sun fil mahdi jechuun siree ijoollummaa keessatti haala ta'een hayyee fil mahdi jechuun ulmaa keessatti haala ta'een jechaadha. Yoo sabiyyummaa isaa keessatti kan nama dubbisuu jechu. Wakahlan jechuun ga'eessa haala taheenis jechaadha. Eega umriin isaa guddatee ga'eessa tahees wamina soolixiin warreen gaggaariirraa inni katahe jechaadha. Wamina almuqarrabiina jedhe duraan warra rabbi dhiheeffamuu wamina soolixiin warreen gaggaariirraa haala taheen jechuudha. Sifaata babbareedaa ajaa'ibaatiin itti himan jechu malaayikonni sun amma wayukallimun naasa fil mahdiin kun warra daa'imummaa keessatti dubbate ijoollummaa keessatti warreen dubbate keessaa ciisaan tokko jechuudha. Dubbii dubbate sanillee waanuma gara diinitti da'waa namatti godhuuti. Qaala inni abdullaahi aataani alkitaaba wajacalanii nabiyyaa je'ee da'waa godhe laamma. Wakahlanii waliin ammalaa walitti deemu. Ga'eessummaa keessattis jechuun yeroo ga'eessummaa isaa kan waa'ee da'waati gara diinitti nama yaamu jechaadha. Qaalat jechuun ni jette Maryamaan Rabbi jechuu yaa gooftaa kiyya annaa yakuunu lee akkamitti naaf tahaa waladun jechuun ilmi kamitti naaf tahaa walam yamsasnii basharuun odoo nam tokkollee nan tuqin jechaadha. Amma massiin asii kun ayyee waliin jiraachuu qunnamtii saalaa jechuudha. Odoo nam tokkolleen na waliin hin jiraatin. Namni gaa hoggaa ilmoo argatu dhiiraa fi dhalaa jidduu ilmoon argamte jechaadha. Mee kamitti naa tahaa jettee gaafatte laam. Walam yamsasni odoo nan tuqin basharuun jechuuni namni dhiiraa tokko odoo nan tuqin akkamitti ilmoon naaf tahaa jettee qaala jechuun ni je'een rabbiin kadhaalik al'amru kadhaalik jechuun dubbiin sanumaa dhumte Allahu yakhluqu jechuun rabbiin ni uuma maa yashaa'u waan fedhe uuma jechuu inni Allahu yakhluqu jechuun rabbiin ni uuma maa yashaa'u jechuun akka fedhetti uuma jechaadha. Abbaan malees uumuu danda'a. Haadhaa fi abbaan malees uumee jira Aadam laamma. Haadhaa fi abbaan maleedha. Akkasuma maasiis Hawwaa'a cinaachuma Aadam irraa uume. Amma atiis isirraahis ilmoo argamsiisuu haadhuma qofarraa ilmoo argamsiisuus ni danda'a jechuudha rabbii. Idaa qadoo amran Rabbiin hoggaanii fi waan tokko murteessuu fedhe fa'innamaa yaquulu lahu isaan ni ja'a kun argami ja'aani fayakuunu jechuun wanni sun achumaan argama ja'eeya. Idaa qadoo amraniini innamaa amruhu idaa araada shay'an suuraa yaasiin keessatti kajeemma. Idaa qadoo amran jechuun waan tokko hoggaa murteessuu fedhe argamsiisuu fedhe jechuudha. Innamaa yaquulu lahu jechuun isaan numa ja'a kun argami ja'aani kuniin tuni
kaanaa taammaarraa dhufte marfuu'a malee mansuubatti hin ajamtu jechaadha. Argame kaanaa ma'anaa hasalaa fi wujidaa sani jechuudha. Kun jechuun argame ja'anii fayakuunu jechuun wanni sun achumaan argama. ويعلمه الكتاب خني ربين إسا برسيسو ماس الكتاب جتشوني بريفما بريسو خني ربين إسا برسيسو يجو الكتابة خنت ونفد أمي الكتابة كتابة الرافد أمي خطي عيسان خطي بريدوا بخاجان وخطي الدو خطاطة بريفم نسابة جي بريدة barreessuun kunis waan cima. Ayyee wal hikmata jechuun hayyummaadhaas kan rabbiin isa barsiisu jechu. Hayyummaa jechuun dubbiin asi dubbattu sawaaba taate sirrii ta'uu san ilaalma. Wattawraata wal injiila tawraatii fi injiilis kan rabbiin isa barsiisu jechaadha. Isaan amma tawraatiis ni beeka. Injiil irra buufamee ugaa. Amma tawraatii fi injiil isaan lamaan kanaani ummata gara haqaatitti yaamuu ture jechaadha. Tawraat keessaa waanuma gariidha keessaa nasqiif dhufe malee wali uxilla lakum bacda alladhii xurrima calaykum jedhe. Garii waan isin irratti haraam godhame akkaan isin halaal godhuufiin dhufe jedhe bakka isaan irratti jajjabeeffamte sababa zulmii yahudotaaf haaf jecha. Bakka san keessaa akka jijjiiramtu akka nasakhamtu sani wanni ciisaan dhufeef. Walumaa galattuu banuu Israa'eliin kitaabni guddaan isaan qaban kan ahkaamota hunda walitti qabate tawraatumaa jaan. Warasuulan jechuun ayyee ergamaa goonaa wanaja'aluhu jechu rasuulaniin kun mafcuulun bihi lifiilin maazuufin jaan. مفعول فيلي قتميتي فيلين قتمي ثم مالي ونجعله إساني قونا جد الربين رسولا جتون إرقما قونا يوكي نمه ويجعله ربين إساني قونا أي رسولا جتون إرقما قونا جتشارا إلى بني إسرائيل gara ilma Yaaquubitti ergamaa godha jechuudha. Anni qad ji'tukum bi'anni jechuudha. Maanaa ba'attiitiitu bakka kana jira. Bi'anni qad ji'tukum dhugumatti ani isinittiin dhufee jechuun. Bi'aayatin jechuun mucjizaa min rabbikum. Rabbii keessanirraa taateen. Bi'aayatin jechuun raajii. من ربكم جتون ربي خيسن الراتاتين بآيات جتون ملتو من ربكم ربي خيسن الراتاتين لسن التلوه جتون خقر بنو إسرائيل إرقموا إساقونا جتو فكذ جري ربين أني أخلق لكم أن إسنفين أوما جتون من الطين جتون ركيرا أما أني أخلق لكم منكم بآياتني سني راي بدلا يعني راجين النتين في الأخنو خنم ملتون سني يصير ما قد تريفم تخنا أني أخلق لكم جتوني أني سنيفين وما من الطين جتون روك الراين سني وما كهيئة الطير جوانا كشمبرو آتين سني أوما روك الرام مغرتي كشمبرو تلجي فأنفخ فيه يجون التين أفوفا روحي التي أفوفا يجرا فيكون يجون طيرا برراتها بإذن الله يجون في ربيتين هيم ربيتين أكسواني سنتها لما بإذن الله لا بودر بدلا أكسي kunimma hayyama rabbiitiini. Yeroo san keessa namoonni gartee gaa waan adda addaa himatan jiru. Warri waa tolchee ummataan gartee gaa annabiyyi ju'u jira jechuudha. Kana injifatuu qaba inninis warreen yeroo isaa san injifatuu qaba.
kanaan itti dhaqemma inni wa ubri'ul akmaha jechuun ballaa dhalootatis nin fayyisaa wal abrasa jechuun nama dhukkubni baras itti jirus nin fayyisaa wa uhyil mawtaa warreen du'anillee nin jiraachisa nin kaasaa bi'iznillaahi hayyama rabbiitiin jechaadha. Kana gaamma wanni inni mucjizaan isaa mallattooleen rabbiin isaaf kenne raajiiwwan rabbiin isaaf kenne kana jechuudha. Bi'iznillaahi hundummaanuu hayyama rabbiitiin malee kanatti miti. Wa unabbi'ukum jechuun isiniifiin hima bimaa ta'kuluunaan waan isin nyaattanii fi wamaa taddakhiruuna jechuun waan isin ol kaayattaniis fi buyuutikum manneen keessan keessatti jechaadha. Kanaas ammalaa waan isin namni abbichi sun nyaatee dhufe waan akkanaan nyaattee je'eetti hima. Waan akkasii jabeeffattanii kuufattanii jirtanii mana keessan keessaa waan akkasii qabdan jechuudhaan itti hima. Kunis raajii yookiin mallattoo rabbiin isaa kenne sanirraa jechaadha. Akkana jennaan maal godhan je'an banu Israa'eliin yeroo sanii akkas taanaan kuni budawa nama ijaan nama nyaatu je'anii ijoollee isaanii duraa dho'isuu eegalanii je'an. Akkasii waan biraatti harkaa jijjiiramtee ja'agaa warri qissaadha. Ijoolleen sun harka roobii jaltee isa faa taateen ijoollee maal balleessite dhiirota kana keessatti isaani malee kabadii qabu. Amma kun raajiiwwan yookiin mucjizaa rabbiin nabiyyallaa Ciisaaf kennerraa ilaamu. Inna fi dhaalika jechuun isa olitti tarrifame san keessatti inna fi dhaalika jechuun waan arma olitti isiniif himame san keessatti la'aayatan lakum mallattoon isinii taatuudha in kuntum mu'miniin yoo mu'mintoota taatan tun mallattoodha yookiin la'aayatan lakum jechuun gorsi isinii taha'a in kuntum mu'miniin yoo mu'mintoota taatan je'een jechaadha. ومصدقا جتوني بقوم سالان تينين سنت دفيه جرماس لما بين يدي جتوني وان ناندر تري كتاب غرتي ناندر بوفم من التوراة توراة راخنتي والنسون إساسا بقوم سايتشو كتاب إسني ولي إنجروسان أما قا أمة يهود تا وربنو إسرائيل كنان جاوا كتاب ناندر بوفمي أيه من التوراة توراة الراخته إساسا بقوم سالان تينين سنت دفيه ولأحل لكم أكان إسني على القدوفين سنت دفيه بعد الذي حرم عليكم قري وان توراة سن كيست سنت حرام قدامه أكان إسني على القدوفين دفيه بكا إسنت تججبه فامتسان فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم جئل ربهم ظلمي إساني سوابا كفري قرتي أمة يهودا سنيف جيش ربي وانتوتا دران كل تاتي إساني رتاران قد إلام إسي كيسان فا إساني علال قدود آفيتم وجئتكم جيشون سنتين دفي بآية جيشون ملتو من ربكم ربي غيسين راتاتين سنت دفي فاتقوا الله ربي صداد وأطيعوني يجون أججخي يقول إن الله ربي وربكم بقمت الله ني أي قفتا خيافي وربكم قفتا خيسنيسي فاعبدوه ججون اسم قبرا يجارا خناس اسمها تجين جاء كان جاءني يجو سنة نتيم مجرى هذا صراط مستقيم هذا يجوني اسم قف قبرو سنتو صراط مستقيم ججون خرا سريتي سنتو خرا دريرا إيجارا أيوة فلما أحس عيسى خنتي من مقا فرأتشو دي دلام فلما أحس ججون يرو أركو يوكين مو يرو بيخو عيسى بن عيسى ججون عيسى الممريم منهم ججون أمة سنرجاو قاني في أركو إيجارا الكفر mormii hoggaanii fi arku jechuudha. Waan inni itti hime kana mormuu gara inni itti waame san fudhatuu diduu isaanii hoggaa arku. Qaala jechuun jiman ansoorii jechuun eenyu naa tumsa
إلى الله يجون غير ربي يا مو خيست جرا غير تكما ربي يا مو خيست نيوتو نديك جراج إيقافت قال الحواريون عمي جال اللو إساس نجرني نحن أنصار الله نوتو تمسيتو تدير ربي تجرا نوسي تمسا جتشوف ديمان قام إسان كن حواريون كن نموت خد لما جان kun magaa warra gartee jaalala isaa qulqulluu qabu san hammi jaalalloo isaa jechuudha. Nahnu ansaarullaahi nuutu tumsitoota diin rabbiiti. Amannaa billaahi jechuun rabbitti amanne washhad jechuun ragaa ta'e bi'annaa muslimuun nuti muslimtoota tahu warra ajaja rabbii jala butame san ta'uu keenya ragaa ta'e ja'aniin jechuu hanqisuun. ربنا يجو يا قفتا خينيا آمنا يجو نتي أمني بما أنزلت يجو وانا تبوفتت أمني واتبعنا الرسول يجو نرقى ما خي هردفن جانج الشارع ربنا يجو يا قفتا خينيا آمنا يجو نتي أمني بما أنزلت وانا تبوفتت أمنه جان جتشم إسانسون واتبعنا الرسول إرجما خير طفنه فاكتبنا يجو يا رب نقل ميسي نبريسي مع الشاهدين ورين رقاباني ولين جتشو إرجما تو إسا ورين رقابان سني ولي يا رب نقل ميسي جان جتشرا أكنا جان مغا jarri kudha lamaan sun jechuudha. Hawaariyyoota san imma isaan san jalaa rabbiin nutti himutti jira. Amma isaani nahnu ansaarullahis jaan nuti tumsitoota diin rabbiiti. Warra diin rabbiiti tumsuu ja'an jechuun jarrummaa nuu cimaa ta'an. Wamakaruu jechuun shirani xaxan yookiin tooftaani baasan jarri yahudotaa sun jechaadha. Kaafirtoota sani gaalaa amma warri makrii hojjetan kun isa ajjeesuudhaaf dhufanii mana isaatti marsan. Yahudonni kun amma gartee isuma kanaa ajjeesuudhaaf dhufanii itti marsan. Kana wamakaruu jechuun tooftaani baasanii wamakara Allahu rabbiinis tooftaatti baase jechuudha isaan masanittu. Kun imma min xariiqil mujaazaatiin. Makrii isaan baasan san deebisuu irratti galata galchuuf jechuudha. Tasaanii san balleessee ta isaanii san ta caaltuun rabbiin ammaas isaan deebisuu sanii jechaadha. Wallahu khayrul maakiriin. Allahni irra caalaa warreen tooftaa baasan sanii tooftaan ta rabbiitiitu caalee jechuudha. Tan isaan baasan san tarabbiitiitu irra caalee jechaadha. Amma akkam godhee duuba rabbiin tooftaa isaan baasan san tasaa akkamitti injifatteme. إذ قال الله كنوا أسيتن وملا إذ قال الله جتون يرو ربي جيسن يا عيسى يا عيسى يرو جيسن ربي نستوفتا تباس جرت جم yookiin ammoo uzkur jechuutti sirraasuu dandeenya. Dubbadhu idh qaala Allahu jechuun yeroo Allahni jeessa yaa Ciisaa inni mutawaffiika ansiin raffisaa. Waraaficuka ilayya jechuun gara kiyyattiin ol si fuudha. Amma tawaffiin asii kuni ta raffisuudhaa sani ta ajjeesuu sanii miti. maaliif jennaan tawaffiin kalama qaba jechaadha. هو الذي يتوفاكم بالليل والنهار جل ربين ربين إس الرف سوجا الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها جلام توفيسا حين موتها جئت أولينيس أوفي والتي لم تمت في منامها جل إماسيس نرفسا في منامها يجوني منام hirriba isiisan keessatti ajjeesa jechuuni raffisa jechaadha. Raffisuu saniin gara isaatti fuudha. Amma saniifuu
أيوة إني متوفيك كن أنسير رفسا ورافعك إلي غرخيتين ألسفودا غرسميت ألباس ربي سبحانه وتعالى عيسى سمي جرا إرجمان صلى الله عليه وسلم قاف إسلام يراجع سن إمني جرا جرا غرخيتين ألسفودا ومطهرك يجون سين كل ليسان جان سباس من الذين كفروا warreen kafran kanarraa nagayaan si godha jechuu maas hin godhan jechaadha. Akkasitti rabbiin isa ol fuudhe jechuudha. Yookiin hoo fil kalaami taqdiimu wa ta'khiiruniidha. Inni mutawaffiika jechuun duramma gartee gaa inni raafi'uka ilayya gara kiyyattiin ol si fuudha. Hayyee wa mutawaffiika jechuun immoo booda akhiru zamaan siin ajjeesaa jechuudha. Ajjeechuma saniinuu du'uma saniinuu hiikuunis ni danda'ama. Waa wattii mutlaqa jamciitii fi tartiiban kennituu saniifuu tawaffiin duutisaa booda jechuudha. Mallattoo qiyaamaa gurguddoo sanfaa keessaa tokko jechuudha. Inni bu'uun wamuxahiruka jechuun siin qulqulleeysa nagayaan si godha min alladhiina kafaruu warreen kafrirraa. وجاعل الذين اتبعوك warreen si jala deeman sanniin godhaa fawqa alladhiina kafaruu warreen kafre gubbattiin godha jedhe. Islaamummaa keessatti warreen si jala deeme si hordofee jechu. Duuba nasaaronni isa kanafaa qabataniiti yeroo hundanumaatiitu injifataa jaan. Nasaaraan yeroo keenyaa sun isaan Ciisaa jala deemutti hin jirtu. Odoo Ciisaa jala deemti tahee Ciisaan gartee Ahmaditti amana'aa jedheetti dabarsee ture jechaadha. Yaati min baadi ismuhu Ahmad jedhe. Waa'ee Nabi Muhammaditti himee eega xijjaa ergamaa maqaan isaa Ahmad jedhamtu santu dhufuu taa'aatti amanaa jedhee dabarsee jira. San jalan deemne jechumma isaanummaanuu. Ayyee wajaacilu alladhiina ittabacuuka warreen si hordofan أي إسلام مرة دين الإسلام كان رتورة ورد فنين قد فوق الذين كفروا ورين كفر قبتين قد إلى يوم القيامة هنگا قويا قيامات تيجارا بودما يرو آخر الزمان بو إسان دين من نبي محمد صلى الله عليه وسلم شريعة نبي محمد كاناني متخنا خيسة بو أتاء يجارا شريعة برات دراني سليمي تيجو duuba horee ilaa yoomil qiyaamati hoggaaju hanga guyyaa qiyaamaatti jechuun akkamii hanga guyyaa qiyaamaatti jechuun warreen diinal islaam qabachuudhaan si hordofe jechuun ka muslimtoonnummaan namnummaan amantii islaamaa qabatu hundinuuhu karaa tooxidaa keessatti tokkuma jechuun isaa waliin amma gartee gaa wajaacilu alladhiina ittabacuuka warreen si hordofan nin godhaa fawqa alladhiina kafaruu warreen kafran gubbattiin godha ilaa yoomil qiyaamati hanga guyyaa qiyaamaatti jechaadha. Booda ammaas akhiru zamaan gaafa inni bu'e san tokkollee nuuhuu ka addunyaa gubbaa jiru islaama'u malee hafuu jedhan kaafirtoonni foolii isaan danda'anii warri gartee gaa kaafirtootaa ni dhuma ka jirutti jechaadha. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته دو عيسات إن درت نمنمان كتاب خنامه تقلنوه إسات أمن ملين هف يد ربي سبحانه وتعالى تفسيره تقوخيت لامة إلا ليؤمنن به إسات أمن ملين عيسى تيجو قبل موته يجوني دو سات درت تيجو ودو عيسان دوني بودا يرو إني بؤسان hundinuuhu muslimtoota qofa ta'ee hafa. Kaafirtoonni immoo ka jirutti ni dhuma jechaadha. Eega inni addunyaarraa deeme booda kani warreen kufriidhaa sun argamu maasisa. Warri addunyaa irratti qiyaamaan taatu uummattoota jajalloo shiraarul khalqi. Warreen gartee gaa irra jalloo uumama rabbi isa irratti ta'uu teessa. Garuu yeroo hanga inni immoo dhufu san hanga inni murteessaa tahee gibiraa fi jizyaa fi waan adda addaatis fuudhuu dhiisa laa inni. Maaliif jennaan hundi islaamaa kaa salii baasan maasii ni caccabsa.
karkarroo fi booyyee fi maal kun hundinuu ni dhabama yeroo sanii. Amma gaa akhiru zamaanis akkasitti muslimtoonnummaan addunyaa gubbaa jiranuu isatti amanuu sanii jechuudha. Kana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam himanii jiran jechaadha. Ilmaan amma jiruuf yoo Ciisatti amane malee taare ergamaa Rabbiiti inni niisi rusultoota waliin tokko jechuudha. Kanaafuu ergamtoota kanatti amanne kanatti amannuu wanni jiru hin jiru jechuudha muslimtoota bira gargar addan baafu ja'anii jedhee Rabbiin hime jechaadha. إلى يوم القيامة ثم إلي يجون سنبودا مو غرخية مرجعكم ديبين كيسن غرخية جد ربي سبحانه وتعالى فأحكم بينكم جدو تيسن التنين مرتيسة فيما كنتم فيه تختلفون وانسن كيسة والأبدان سن كيسة التنين مرتيسة جد ربي جدوما يرو ربي عيسانا كزيوسن ميهمي يبدو أمة التيمي فأما الذين كفروا أما ورين كفرا فعذبهم جتون سانين أدبا عذابا شديدا جتون أدبا جمالان أدبا في الدنيا والآخرة الدنيا في آخرة خيست تجرى الدنيا خيست عذبوا ميك كملا مسلم توني إسان فتني يوكي نمو كبيرة خفالجيساني إسانو مخناو غرتي سيرا من تسلاما جلت بولجود gadi ja'anii akkasitti buluusan jechuudha. Yookiin ammoo balaa adda addaa torbiin isaanitti buusu tana qalbii dhoowtu waan qalbii isaan cabsu tani rabbiin itti fidu saniitiitu azaaba addunyaati jechaadha. Akhiratti immoo jahannama beekama. Wamaa lahum jechuun isaaniif hin taane min naasiriin tumsitoonni isaaniif hin taane waan malladhiina aamanuu أمو ورين أمنني وعملوا الصالحات لقاقا قاري أدادا وجتا فيوفيهم ربي إساني بوتي خنا في أجورهم جتشو من داساني والله لا يحب الظالمين ربي كافر توتا جالة ويتشارا إيسانسا قالت ساني مال قد أدابا شديدا خنمو مال قد في أيه جنة بريدة سنقولوا في وجودهم والله لا يحب الظالمين يجري أي رب ظالم توتا جالته كافر توتا جالته مؤمن توتا موني جالتا جتشو مفهوم ساتين ذلك يجوني إني أولدت ممسان نتلوه عليك إسا سرتني قرانا أيها الرسول يا إرقما جري ربين من الآيات آياتو قرآن الرالة والذكر الحكيم gorsa cimaarra haala ta'een jechuun yookiin wadhikri hakiimiin gorsa gartee ga ogummaa guutame gorsa hikmaa guutamerra haala ta'een jechaadha. Sanirraa sirratti qaraanaa jechuun akkas jedhee rabbiin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akkana kunoo seenaa ajaa'ibaatti himeeti seenaa sana keessatti zaalika natluuhu alayka min al-aayaati jedhegaa. ذلك اسم الإشارة وان دبت مثلا التديبيا من الآيات أمو آياتوتا ملتو وندادا يوكي كي يتوتا قرآن الرا والذكر الحكيمين قرصة حكمة قوتما تيسان الرالة تنججودا قرصة أحكامو تغرغرا قوتمي حلالي في أرام أكسم ماسيس وانتوتا نمنتين قرفم وان هدو أيه حكمة غرغرا كيف كيساك أبو جيتشارا سنرجع على سرت قرانا جيتشو ما شاء الله درس تيجي ترانتنا أنا فكرتي وروان أجين فيدا مربين واقولوا وان برن خيس ربين بركة نوفا خايو برنو تخين برنو تفايدة ربين نوفا قولوا الرافع سمتنا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.